Abusa tamboon jedhamu dhumte akkuma mul'atte jechuudha. Aboo karaa dukkaana kana achi deebuusa. Aboo ifa. Aboo mucaan irrii baa'uun kaanii saamee ofumaaf hin dhaqadha. Aboo dhakaan kiyya kunis ture yaabbaleysa gurbaan gimbanyaa kun naa dawwal jee tumaan isa dadhabe awwaannisti wayii nyaataa dhiiroo aboo mucaa kottu ol guuri anuu as deebi'aa fidi. Boo maaltu garaa dhukkubsata? Karaa diidee jira. Akkam akkamiin teessa boo saayilattiin godhe. Hello hello. Yaasiin keenya nagayaati. Fayya boo. Numa jirra kaaboo. Ay akkam? Yoom yoom? Arruma moo? Haaya haaya haa rakkoon qabu nin dhufa. Haaya haaya. Du'aayii gootanii? Haa umaa godhutti umaallee waa godhutti hin jiru nin dhufa. Hayyee hayyee. Sijaaraa sin bitadhu boqqo'anii deebi'aati. Maalleen kiyyaa kanaa ta'u achi hunda danda'anii xixiqqeeffadhan biyya biraa bitadhaan boo. Baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan bakka xiqqoon raabaatu giddoonaa seentu jannata keessatti warri mana jaarachuu barbaaddan jannata keessa mana jaarradhaa jazaakumullahu khairan jannata keessa mana jaarradhaa jazaakumullahu khairan jannata keessa mana jaarradhaa namni mana rabbii jaare rabbiin jannata keessa mana jaaraaf. Jazaakumullahu khairan darbadhaa darbadhaa bakka xiqqoo raabaatu giddoonaa seentu jazaakumullahu khairan darbadhaa darbadhaa. Aboo bannaat manatti hin dhiise malee silaanin kan dudda. Hai. Ati ka guyyaa dhiyoon bira kutesaniimti? Eekaa hanqaanan imaltu takka dhaqee dhufutti wayii fixattani maskiida. Hai. Ati duba maallee kun booda waan biraa baafta yoo biraa kannatte yoo. Aboo dhugaa manatti hin dhiiseeti. Imaltu takka dhaqeetiin gad deebi'a yaaboo. Baankii rabbii kaayyadhu taa'e. Nin kaayyadha umaa. Eh? Gatiin deebi'ee. Hai hai. Yaa ilma kiyya mee karaa warra suphee nama geessisu karaan kami? Karaa harka dhabde. Kottu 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 keessa karaa nasi kottu. Mee kottu. Haa. Kottu karaa asii bitu kottu karaa irraa fadhe. Kottu. Wakaraan bitu kan sama karaan. Oh, Maal? ya karaan bitu karaan garsiisa qaama karaan kana. Karaan kanuma deemu jiraan Ajille ajuuza. Aan qotu kuma deena deemse bulee. Osiin deemsisa. Kottu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجا. طيب. Fayyaa kati. طيب. Nagaya ka. نجا أمي. Maal isaa fi jaza. طيب مامي. Nagaya. نجا قبضنيمي. Bar ganama inni duruu afaan kaaseeti. warri qaysanis nagaya ami. Nagaya nagaya. Atis bobbaddeem taami. Anis si jalaan ol deebi ami. Deemtee. Atis na dura deemi. Haa haa inni dhufe. Isinis fayyima qabdan ka. Fayya fayya wallaahi. Bar karaa ganda Warroodda. warra soddaa kana buleetin Haa haa. deemaa bar. Samaaliif beeyna isaa kafiira. Dhiisii moo ammanti hin qabsiisiniiti. Haa bar qoy. Samaaliif beeyna kafiira isa jiruun tun wal quxxaachuu diddeeti. Takka ol fiina gafiina wanni nu daleen hundi harkaa ifaan jidduu nuu ga'uu diddee jirtiiti. Silaanurraa haftee wayyaawoo. Aboo maal sirraa hafti yaa obboleessoo? Waan kunoo taatu waan keenya fixeeti obboleessoo. Oomisha nu bara galfannu ta'u silaanurraa haftee wayyaawee. Aboo dhiisi rabbiin nu haa laalu malee nurraa isinuma guutamti dhiisi. Ee bara akkas jeetiin. Waa akkanatti nu haftuuti. Haa baqa deem gaa'ii. Deebi'a. Isaa deemu ta'u. Warra soddaa maali boo kophee nu jalaa jijjiirrataniiti. Kophee kiyyaa ni jijjiirrata. Aboo. Deebi'ee gaaffa ni qabdaame dhibba jallaa. Ni qaba. Hai. Ha? Hai. Ha? Hai. Aboo. Hai maal? Maallaqa ni deebi'an jenne. Wayi silaa guyyuma san kan nadde. Hai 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 kana siimeen turre ilaalan. Guyyaa san bara osoo hin qabuutiin si bira kutee obboleessa kiyya. Kanaafin jaabarlaa sheexaanni namatti hin dhiisu laa. Wallee sii qalbiin na jala kute. Lakki an qalbii si jalan kunne. Yaadinaatii ni mitu. Aboo. Yoo feetanii kannatte yoo feetanii. Yoo deemuu feete qaamumaan na jalan deemtuu qalbiin na jala kuttaati. Lakki anaa miti anaa miti. Qalbiin namaa sheexaanaati. Waa anaa miti. Aboo isinii kun dhabe jechuudha. Aboo mica. Ottu mee aboo. Ampoolliin biyya takkaas akkuma dhaamu deemtu. Hin dararaati. Mee boo nafitti shaqa ampoolliin biyya dhaamte. Waan akka kibriitaa tokko baase. Hin jiru. Keessa jaakkeetaa. Baaftee? Asiis mee waan akka sijaaraa tokko baase. Itti na qabsiisi qayaa abba. Sin qabattu fa'a. Sin qabattu fa'a. Waan keessaa qabsiisan hin qabdu. Sanii miti. Kanaatu hin qabne. Ana faan pooliin daamte kanaas irra wayyaa isa. Mee qabsi? Fuukee? Fuudhee. Ay, irraan fuute mee fuute? Oh. Bakka galatoomi. Baraanii irraanfatte yoo. Odoo. Ahaa. Yaa ilma kiyya dubbiin bikkumatti haftee qabdi. Bakka malatti irraanfadhee dhufe haa. Eessa darbite? Yeroo ampoolliin na dhaamte tokkaan bar buusee dhufe yaa obboleessa. Silaa wanni karaa rabbii irratti hin taane waan hin taaneef hin jaabar. Ee dhugaa keeti. Wanti karaa rabbii irratti hin taane. Wayi silaa ogguma san kan nadde. Ee silaa ogguma san kan dhattee bar dubbii firraa fixxee bar laal. Atillee nagumaan si lala yaa obboleessa. Ee bar abbaa bar laal. Fedhinnaatii laatun kannachuunis kannachuu baachuunis fedhinnaateeti. Rabbiin filannoo sii kannee jira. Garuu sheexaanaa fi nafsiitu siin namaan deema laal. Ee dhugaadha yaa ilma kiyya. Guyyaa biraatiin deebi'ee kan naddaa. Haaya haaya. Hin hafu garuu. Haay dhaabbu dhaabbu abbaa. Dhaabbu. Maali? Laal ijaarsi masgidaa kun ganaadha ni agartaami. Deebitee kan na tagaachumaan hin badin. Ayya, homaa homaa waan hundaanuu isin bira jirra. Tatanaa homaa rakkoon godhin isin bira jirra. Saboo maaliin irraanfadhee obboleessoo? Qalbiin akkuma waa jejjetti. السلام عليكم. Aboo mija. Waalaikum salaam warahmatullahi. Fayyama. Fayya fayya. Fayyama. Fayya. Nagaya. Nagaya nagaya. Bara abbaan kiyya ni argeema. Abbaan kee maal jaa? Abbaan kee eenyu boo? Abbaan kee moo? Muummaa Yusuf Ali. Ay. Muummaa ay ilma Muummaa Yusuf Ali jedhe. Ee haa. Tabii irra. Aboo aboo guddatte akkam? Guddatte mi? Ay ijoolleen zamanaa maal nyaattan boo? Sabar baddi qeefree kan nuyi naqanii. Sana harkanaa kan nu oofa. Moo paasta nyaattan? Nuti gaafa keenyaa nama gabaabbachaa tuma guddannee fi jaaba. Biyyoo suquree nyaattan kaasin kaasan. Tuma maal jaa? Ajaan maali? Abaru akootu biyyi jimmata wayii qabna wayii qabneeti du'aayii goonaati. Kootu ee. Irra baaftani? Ee bee irra baanne. Irra baaftani? Ee. Boo Waa isa qofa miti bar. Irra baanne. Hayi. Laal eenyu fa'aa seeta? Maamad Jamaal fa'aa. Sulee fa'aa jiira. Kunoo Sulee fa'aa. Yoo tan du'aayin godhaan naan jedha. Hedduu namni namaa kanaaf yeroo wantichi naan jedha sheekatti naan jedha. Haanis alada haanis sabtiqa. Isniin fa'a. Ee waa akkasiiti. Ati bakka sheekatti naan jedhaniiti. Moo jummatuma isaan hundi? Ee jummatuma jummatuma. Hayi boo. Jummatuma. Deeqa deeqa. Habiina yaa miti hin jaani? Boo. Hin hafin. Hin hafuka. Taan danda'aadha. Aboo bar maskiiyaa inni yaamanii. Warra hin hafin jaasanii aboo. Laal teenyi bara nafi yaa sheekh. Taan. Danta. Jettee? Ta maskiidaa caala haa yaabbalee. Boo gurbaan akkam jaasa ilmaa? Hayi. Maskiidarraa fi teenyarraa nafini. Hayi. Maskiidaan dhaqama. Torra suleetiin dhaqama. Torra mucaa qallaatiin dhaqama. Torra furdaa xiqqaa saniitiin dhaqama. Aboo mii maalumaan jedha. Aboo silaa anumaa wayyaa baatanii abboleessa. Hin dhaquu takka hin dhaquu. Dhugaadha namni na nagaru. Namni na nagaru duba kanaa fi maallaqa sanis uumee na nagaru yaa. Walumaan noo garaa. Sanbar tooba deebi. San tooba deebi taabar. Toobaadha. Toobaan Sarrafuun qabdu sanii. Na dhageme beekaa balleessanii toobaa jedhanii toobaa abdatanii maqaa toobaatiin waa balleessuun sanuu ifiifuu toobaa takka barbaaddi kophatti. Yaa obboleessa kiyya bara. Silaa birla maallaqni silaa kallaa silaa raawwatu kan raawwatu fuute. Silaa yoo bakka bilisa ish bara maqa qabshuun yaa jirra. Hin beektu. Jalla ati ilaal waa maarree fuudhi. Dhiisi bakka ammaarsa. Abaluun silaanuu haa qilxumu akkumatti sila silaa sana heddummeessaa dhiisi nurraa. Bar silaa tun bar silaa bar isuma fayyaddi bar. Haa dhiisi. Isuma fayyaddi bar. Hin fayyaddu dhiisi bakka. Silaa kana dhiisa. An garuu isuma fayyaddi. Nama biraati miti. Samaan isaa Naaf illee miti. Dhiisii sila silaa kana maali? Na Isuma ilaalee silaa bira fayyaddi. Maal isa? Boo Yoo. dubbii tortortuu akkanaa kana ammaa booda silaa maarree way silaa kana anumarraa dhiisii waan silaa mee silaa tanaan waan harkatti naa himi. Bar silaa sanaa bar. Bakka anumaa Dubbii meeshiti. way silaan tun laal addunyaa hojii duubatti hin deemne waan ganaa harka si harkachiiftu illee hin qabdu. Nurraa dhiisaa gaama. Duroo. Ati jiin. Way silaan waja Jiin wayii silaa. Bakka dhiisu. Dhiisee. Dhiisee bakka. Ammaa booda nama way silaa Ammaa jiru dhiisi bakka allaan isinii men bakka. Dhiisee bakka. Ittiin deemu. Amma Yoo. Saqqoo himee ati kana warra keessanii si dhale moo abbaa keessa dhale moo nama biraa si dhale? Maali shakki irraa qabda? Anna shakkisiistee bara. Akkamitti? Hayi. Baraati warra keessan tujjaaraa garuu lafa deemta. Hayi. Na dhibdeeran. Dhabeeti seete dhabeetii bar. Duba maali kan? Boo karaa kana takkitti akkana ejjettu laal laal. Ajirii meeqa quban qabda? Silaa warra isaanii akka tujjaara ta'e kan lafa deema. Goblaa maleekaa isin duraanuu goblaa maleekaa irra deemtanaa. Ee bar laal jechisanii malee dhabaan laal. Ati ammoo gamasaa gortee isa? Wayi silaan akkanuma isin jechuu baanne. Way silaa sana nurraa dhiisaa meesha. Atis gamasaa gortee jirta Wanti amma. bitin hemeessitee heddummeessite. Ijjannu bakka Way silaa isin jettan kanaatu Ayyo. akkana wal takka isin taasisu jira. Ijjannu. Saniifuu way silaan tun Ijjannu. karaa sharrii irratti wal ta'uun keessan kun hin taane. Ijjannu. Bakka hin jennu maqaan booda. Ammaa booda hin jettan. Hin jennu. Waa seenaa kunoo. Hin jennu maqaan booda. Ijjannu gana. Hin jennu. Ijjannu. Gondi. Abbaa abbaa. Maaliif jirtan? Dubbisu jira. Ijoolleen akkam tattaate wayi silaa mushammaa kanarraa firaashatti ol baatan. Wayi silaa. Boo.